Abrishii fi Ruutaan guyyaa har'aa kana araaramanii jiru. Kan isaan araarsis mucaa isaaniitii Daanii Shimaagillee qabatanii deemanii abbaa kootii fi haadha kan koo guyyaa har'aa kana darbuu hin qaban jechuudha. Araaramanii jiru jechuudha. Baay'ee tokko kan nama gammachiisudha. Wanta hundaa lafatti gatanii walii tashannafanii Ruutaan tashannafteeti baay'ee boocherti. Kanaafuu araaraman jechuudha. Mana kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan yeroo hundaa faamilii ta'aa marrajaa xuru irraa argattan jechuudha. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii mabii jalatti argamtan jirtu jecha har'a akkuma seenaa keenya gubbaarratti argitaniif Abrishii fi Ruutaa sinii qabannee dhufnee jirra. Mana kana jajjabeessaa jirtu isin numooyyuu tukkusii waree isin biraan geehuudhaaf lafa jirraa jechuudha. Yaa ta'u malee guyyaa har'aa kana Ruutaa fi Abrish qabannee dhufnee jirra. Innis maal seetanii akkuma walitti bu'umsa isaanii hundi keessanuu akkuma beeynu hundi keenya jechuudha. Abrish baay'ee tokko kan gadde ture. Haa ta'u malee guyyaa darbe irraa kanan xiqqoo si yaadachiisu. Guyyaa darbe Ruutaan guddaa tokko gadditee boochee Abrishiin ani baay'ee si as kaffa'uu danda'a. Baay'ee tokko si miidhuu danda'a. Garuu mooyyuu gochaan ani godhurraa jaalalli kee yeroo kamiyyuu keessa kootii qannasuu hin dandeenye, na keessaa ba'uu hin dandeenye. Hanga ammumallee yeroo kamiyyuu jaalalan duraa siif qabu keessa kootii baasuu hin danda'u. Baay'ee si jaalla. Naaf gaabbii ani siif gaabbee jira jettee baay'ee tokko gadditee baay'ee tokko boossee turte. Haa ta'u malee innillee akka jireenya biraa Armeellaa wajjin jammaree akka laayifii qabu itti himee ture. Armeellaan illee baay'ee tokko kan bo'aa jirtudha. Mikinyaan isaa yeroo kamiyyuu Ruutaa fi Abrish yeroo wal argan Abrish wanta ishee dhiisee gara Ruutaatti deebi'utti fakkaata. Yaa ta'u malee uuma gubbaa hin beekamu Abrish gara Ruutaatti deebi'ee jira. Baay'ee tokko kan nama gammachiisudha. Yaa ta'u malee akkuma arginu kan mooyyuu guyyaa har'aa Ruutaa Abrish wal arganii turanii innis Daanii fi mucaan isaa akka jaarsinnata biyyaa gidduu isaanii deemutti ta'ee isa walitti araarsuudhaaf dhufee jira. Haa ta'u malee Daani'eel gochoota ani gochaa jiru hundaa dhiifama si gaafadhee akka obboleessummaa keetitti na taqabbali jechuudhaan Abrishitti xabeetta tasaa dabarsee jira. Yaa ta'u malee Abrishis gocha tina gootee fi bal'ina irratti raawwatte hundiyyuu na miidhullee obbolummaa keetii fi anaaf jettee xaaruu kan kee wantan argeef kanaafuu siifama sii godhe jechuudhaan deebiseefii jira. Haa ta'u malee Daani'eelis aniin kan kana godhaa tureef si badalee ofii osoo hin taane jaalala siif Ruutaa gidduu jiru akka hin banne wannan barbaadeef akkasiin tokko taataniifi malee ani wanta biraa yaadetii miti. Anis ta'e Meeris ta'e badii tokko hin qabnu nu xiratiin nu bu'aa jirru sin lamaan akka walitti haftaniifi malee akka jaalala keessa walitti deebisaniifi malee wannan biraati miti jechuudhaan deebiseefii jira. Yaa ta'u malee Daani'eelis baay'ee tokko gaddee ture. Innis Abrish ani ammaan jammaree wantan gara Ruutaatti deebi'u tokko hin jiru. Waan tokko mi'aan tokko eega hin taane keessa ofiitti baasaniitii gatanii ani mooyyuu yeroo tokko ni miti kana murteessee wantan irra deddeebi'ee yaadee murteeffadheedha malee kanaafuu har'a guyyaa tokkoon kana murteessuu hin dandeenye jechuudhaan deebiseefii jira. Yaa ta'u malee Abrishii baay'ee gaddeetii kan dubbate
yoomiyyuu murtii kiyya kanaan ala ta'uu hin danda'u. Waan tokko jibbanii jaalachuu hin danda'u. Ani laphee duwwaa waliinis dammoo fedhii kiyya malee si waliin ta'uu akkamitti danda'a? Kanaafuu jireenya waliin qabnu asirratti xumurra jirra. Guyyaa kaleessatillee sitti himee jira. Akka ani fedhii siif hin qabne jechuudhaan deebiseefii jira. Daani'el mucaa ishee afillee fedhii abduu waliin jiraachuudhaaf fedhii hoo qabu abdan mucaa kanaa guyyaa tokko guyyaa lamaaf mee mokkorii jaalachuu dandeessaa, waliin ta'uu dandeessanii. Kanaafuu mokkorii jechuudhaan ilmoo ofiitiif wanta hunda godhama. Ilmoo ofiitiif mucaayitiin kaffalamuu hin danda'a. Mucaa keetiif mucaayitii kaffali jechuudhaan baay'ee tokko kadhatee ture. Yaa ta'u malee Daani'el baay'ee gaddee itti Daani'elitti jechuudha, Abrishitti jechuudha. Mikinyaan isaa hin barbaanne innillee baay'ee tokko kan Abrish murteessee wanta dubbateedha. Yoomiyyuu kan ani qayyaruu hin dandeenye jedheeni yeroo kamiyyuu yaadni kiyya kanaan ala gonkumayyuu deebi'uu hin danda'u. Kanaafuu yoomiyyuu taqayyaruu hin danda'u. Kan ani murteessee tokkorra lamarra ilaaleeti. Kanaan booda yaadni koo wanta namni qayyaruu hin qabu. Re'isii kanaan kan natti dhuftanoo ta'e ammaan jammartanii jaalalli keessaniif kabaja nan isiniif qabu asuma irratti nu gahaa jechuudhaan dubbatee ture. Guddaa tokko nama gaddisiisaa dhugaa dubbannaadhaa fi mikinyaan isaa namni jaalatu nama jaalatan tokko tasfaa kutuu wanis ደግሞ nama sanirraa fagaachuun baay'ee nama gaddisiisa. Isheenillee baay'ee gadditee jirti. Anammoo kan na ajaa'ibu namni tokko badii godhuu dursa waan tokko raawwachuu dura maaliif akka godhee maaliif gaabbiin amma kana eegaa jiraatee maaliif akkas akka ta'u nama gaddisiisa. Mikinyaan isaa bakka eega waliif gaabuu danda'anii maaliif karaa dheeraa amma kanaa waliin deemuu danda'an? Hanjoo tokko baay'ee nama gaddisiisaa dhugaa dubbannaadhaaf. Amma kana isheenillee kan gaabbuu fi dandeessu hanta shannafuu dandeessu. Jarri lamaanuu hilikii keessa wal galchaniiti. Jaalala akka walirraa qaban hin beeka ግን wanta isaan hiliidhaan kadhan sun maxifoo ta'ee isaan biratti argamee jira jechuudha. Mikinyaan innis tashannafuuf hin dandeenye, isheenis tashannafuu hin dandeenye. Garuu uuma gubbaarratti erga walta godaaddanii tashannafuun turgumii hin qabu. Baay'ee tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Isheenis guyyaa har'aa tashannaftee akkasitti boochee garagartee isa kaa'achuu ምንም turgumii hin qabu. Yaa ta'u malee uma gubbaa shannafamu ishee kan hin oolle tidaar isheetis amma kana hadagaarraan ga'u bu'aa hin qabu ture. Yaa ta'u malee waaqayyoos tokko saanaa ga'u daa'ima kana ilaalee iraarra'ee meenaan araaramuu danda'a jettee daa'ima san qabdee gara miidiyaatti baate. Imimmaan ishee dhugaa dubbannaadhaaf dubartiin hawwachi shaggamiti. Baay'ee nama azazzantii jechuudha. Bakka maalatti gara jaalalaati hin jaalatti. Yaa jaalattuu malee immoo miidhamtuudha. Amma bakka innis amma lapheen isaa Abrish gara lamaanittuu hin jira. Inni tokko isheedhaan gargar ba'uu hin barbaadu. Lamanni immoo laayivii ishee mucayyittii abdii kenneef hin jira. Kanaafuu baay'ee tokko kan nama intinni jedhu jarri lamaanuyyuu hin goddaaman. Ermeella sammii isee Abrishii odoo gara Ruutatti deebi'e Ruutas immoo yaa gudaatiin ishee haa ka'u malee Ermeella ni goddaatti. Ermeella isee kana Ruuta ture Ruutaan inni tagarba.
ግን bakka inni garaan lamaan isaaniittiyyuu hedduu isaaniitti rakkachaa jira jechuudha. Akkanan hubadhetti jechuudha baay'ee tokko kan nama garramu kan nama rakkisu. Kanaafuu wantoota akkasiitirraa of eeggannoo shaggaa godhuudha. Gocha nu balleessinu gidduutti kan hedduu keenyatti rakkatu warri walitti qabatee lamaan rakkina hin qabu. ግን warri akkamitti kan hedduu jiru malee kan walitti galfatee homaa itti fakkaatu badiisaa qabatee jiraata waan ta'eef garuu ani hedduu keenya jiru immoo baay'ee nama rakkisa. Miidiyaa kanarratti erga akkasitti lolaa akkasii garaagaraa jammaranii hoggaaf deemanii hoggaa keessatti kan isheen illee gaabbitee garuu illee lapheen isaa damdam kan jedhee jala muree akka hin barbaanne kan dubbateera. Waaqayyo immoo tokko isaan godhee walitti deebi'uu danda'anii homaa tasfaa hin kutuu jettee nama baay'ee nama azaazasiisti isheenis yoomiyyuu tasfaa hin kutuu. Amma inni tarkaanfatu deemutti anillee nan deema. Yoomiyyuu isarraa gargar ba'uu hin danda'u jettee dubbatte baay'ee tokko garaa nama nyaatti dhugaa bakka ማለት osoo yeroo san keessatti daftee gaabbii uumtee raattee waa kanaayyuu hin ga'u waa kana irras hin ga'u ture. Haa ta'u malee isheenis akkasitti hin yaadne. Kanaafuu baay'ee tokko nama gaddisiisanii egaa gaabbii waliin illee sa'aatiidhaan bakka waliif gaabbuu caalaa ture garuu yaa ta'u malee isheenis kana hin yaadne yeroo dursatiif. Amma gini erga turee wanti hunduu kan namaa galu isheefis erga turee kan galeef yeroo battala sanitti akkasitti bakka akka tashannaftu keessi ishee beekee daftee tashannaftee fi jiraattee qallaalee turee jaalatamtoota kabajamtoota maatiin meewwii jaalatti argamtan yaadni kiyya isa kana isinoo maal isinitti fakkaataa akkam ማለት ያንን ani qabu kun sirriidha moo sirrii miti komentii jaallatti nu beeksisaadha. Waan akkamiiti mee hin araaramaa moo hin araaramu jettan ani gini waan araaraman natti fakkaatu isinoo maal isinitti fakkaatan. Kanaafuu mee akkam maal fakkaata jarri kun osoo araaramanii maal isinitti fakkaata ana garuu araaramanii baay'ee tokko gaddas nama jedhama kinyaan isaan osoo hin ta'in daa'ima gidduu jiru kun baay'ee tokko nama azaazasiisa ilmoo jechuun qallaalee miti. Boru akkuma ishiin jettee abbaan kiyyaa fi ati maaliin gargar baatee jedhee gaafa gaafatu deebii deebistuu san baay'ee tokko kan nama ulfaatudha. Isheenis isa kana jechaa jirti. Badii isheettis ta'u badii isaatis ta'a garuu baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha. Jaalatamtoota maamila ammayii jalatti argamtan hunda keessaniif nagaa waaqayyoo isin haa baay'atu. Itti aansee viidiyoo qabannee dhufnutti turtii gaarii isiniif hawwaa yaada keessan istaayitii keessan bakka dogongoraa nu deebisaa isiniin jechuu barbaada. Chaanalii kana namoonni jajjabeessaa baay'ee isin jaaladha. Na waliin ta'anii warri jirtan yeroo hundayyuu jabaadhu warra naan jettan turtii gaarii galatooma isiniin jechuun barbaada. Baay'ee.